akkaataa itti CapCut irratti viidiyoo itti mummuran yookaan cut itti godhan jalqaba irratti viidiyoo import goona. Import ta'eera. Iddoo kana tuquudhaan karaa timeline keenyatti fiduu dandeenya akkanatti, yookaan immoo akkanatti drag gochuudhaanis fiduu dandeenya jechuudha. Sana booda iddoo barbaannutti kutuu dandeenya. Sana gochuufis fakkeenyaaf viidiyoo kana ilaallu. Asirraa kutuun barbaada yoon ta'e erga viidiyoo kiyya kilik goonee booda, viidiyicha kilik erga goonee booda iddoo kana split kan jettu jetti ishee sana tuqnaa yookaan Ctrl+B tuquudhaan iddoo lamatti adda baasnaa jechuudha. Kanaafi kanatti adda baasnaa. Kana booda kana balleessuun barbaade irratti tuqee iddoo kana delete kan jedhu nan tuqaa jechuudha. Kana booda kan duraa sun badee jira jechuudha. Inni biraa ammas viidiyoo kanarraa gidduu keessaa murree baasuu barbaadne paartii wayii akkana gidduu keessatti muruun barbaade maani godhaa viidiyicha select gootu. Sana booda split gootu. Ammas viidiyichi garanatti hafe yoo ta'e ni dhaabdu. Kana booda ammas split kan jettu ni tuqtu. Iddoo kana gidduu keessaa delete gochuu dandeenya jechuudha. Akkanatti balleessuu dandeenya. Ammas karaa biraatiin karaa mirgaatiin balleessuu yoon barbaade akkanumatti viidiyicha select erga godhee booda kanaan booda akka badu yoon barbaade iddoo kana yoon tuqe karaa mirgaatiin kan jiru sarara kana karaa mirgaatiin kan jiru ni bada jechuudha. Akkanatti karaa mirgaatiin kan jiru ni bada. Yookaan immoo karaa bitaatiin kan jiru sarara kanaan karaa bitaatiin kan jiru akka badu yoon barbaade ishee kanan tuqaa jechuudha. Karaa bitaatiin kan jiru erga badee booda walitti nu deebi'ee jechuudha. Haala kanaan viidiyoo keenya mummuruu dandeenya. Iddoo barbaadanitti muruu dandeettu. Akkanatti adda divide gochaa, split gochaa, iddoo barbaadanitti split gochaa, bakka barbaadanitti split gootanii keessaa murtanii baasuu dandeessu jechuudha.